Jaarsa qabdi, ijoollee qabdi. Harmoo ijoollee akkasiin lafa dhiitaa? Eekaa, jaarsa qabdi, ijoollee qabdi. Single seeteeti moo atillee postotateerta? Ani idiit itti godhee fi sirba bareeda irra hidhee fi anaan postotee fi yubar kiyya. Ka isaanitti isin sirbanii goobazii baran. Hin bareeddi garuu, intala warra keenyaati yaa'u garuu jira miti ree, addanyaadha wanni irraa hafee hin jiru. Akkasi dubartii jechaan lama deettee sadi deettee gaafa fata jette dubartii. Haadhuma ilmaanitti Namni akkasii atuu miira lafa keessa hin galle? Haadhuma ilmaanitti akkasii olutti taala. Ijoollee qabdi, ijoollee qabdi. Bakka egaa haadha ilmaanii taate dabbaan forged ta'uu oolu, ka ofitti kaasan ta'uu oolu. Haa, dabbaan kamasiiti. An dabbaa dhibbaan dhibbatti itti amana. Walla. Normal kamasiiti. Nama baay'ee keessan dhufee viidiyoo san laalee na gaafataa ture maayee. Kama qaallittii tanaati dabbaan kun, kamasii tanaa fakkaata. Dabbaan kamasiiti normal. Ka gurguraa hin jiraate bira amma. Ka ofitti kaan mana kana keessa. No. Anu ofitti hin kaa'u, osoo jiraate hin jiru na bira. Ati takka kaayattee dhaqxee beektu bakka sargii. Samooni miizee ta'ee dhaqee keessa dhaabbadhe wayii hin argine, ati nan argine, kaameraan nan argine, gaafa san namni nan waraabne. Hin kaayanne re. Kaayadhe, hin kaayadha jedheen xiraaya uladhee achi kaayee dhiise. Natti toluu dide shittaan isaa. Ta dhalaan biraa itti fuurtee funyaanii qabatte. Sitti xiraa'e lubbu. Shattataan beeku ani yoo arguun kaadhadhee ofitti assisee akkana godhu shittaan ofin nama dhiyeessu. Kan namni biraa itti fayyadame ulatuu ooltu. Itti Kama dhuunfan. nama guyyaa san sargii miizee ta'a jedhee. Itti dhuufte namittiin ati irraa ergifatte biyyee haa nyaattu isiin. Ana maafi maaluumi. Wannoo beekta, Hayaat Oro. Hayaata Oro? Hayaate beekta. Hayaatiin tam Dubaay matan jirti? Fungaa takka beektu, ta funyaan isii Filipiinii fakkaatu takka. Ee, Dubaay matan keessa jirti. Hin beeku ani. Mucattii funyaan baxxee takka hin beektu. Taminni. Hayaat akkamiin wallaalta boo. Dubaayin keessa namni funyaan hin qabne isima qofaayyuu. Hayaatiidha, gabaabduu takka eenyu gabaabduudha isaa hojjaa. Funyaan kun waa takka irra jiru, waan Isuusin irra, waan Siinotiraakin irra ba'e fakkaata. Gizee qufaan qabu fa'aa akka isiin itti rakkattu dhiisi jedha. Hin beektu ati. Hin beeku ani. Ani hin beeku. Wallaahi. Wallaan hin beeku ani. Hayaate akkamii wallaaltate? Hayaat Oro F35 minaamin jiru takka. Maal hojjetti silaasiin? Hayaati tana. Maal hojjette? Tana ee. Maaf na barbaadan dhoksee rabbi. Kottu, eenyu si barbaade? Bu'i. Bu'i sana. Wallahi biiftuu nagaash. Kottu. Jaartii wajjin jirra. Wushaa. Ilaal. Beerri wal fixe. Eenyu buuseree? Baree. Laa ilaaha illallah. Aboo, jaartii tiyya naa deebisaa, eenyu buuse? Eenyu buuse? Gubadhe ani wallaahi. Eenyu buuse? Bareedduu. Jaaladha. Warra sitti mufatellee hin jaaladha. Warra si mufatellee hin jaaladha. Hunduma keessanuu isin jaaladha. Warra si dhiise Rabbi si haa dhii, warra Rabbi badii isaanii hunda haa dhiisuu fi ijoollee ofitti naarsina maacha ishee. Lubbu. Okay, habiibi ish. Nama guddaa ta'e kan duraan waa bal kan lafarratti waa balleessaa jirtu hunda miidiyaa irratti waan balleessin ka deemtee sin kennattu hunda shallitti. Okay, tole, nagatti. Salaam. Mucattii ijoollee asii maa lubbuu asitti qabdee itti suruurte. Kanaayyuu na sodaachiftanii bara akka itti irra godhu dhabee rakkadhee madiisaa isin ilaalaa ture. Maraachisanii kophaa akka waan ilmoo zarii hin qabne bada gowwoota. Copy link godha. Taatee waraabda keessan. Biyyee nyaadhaa daa'ima dhaggeessanii bada nama ta'e seenaa haate maal koo. Wallahi isin sodaadheetuma dhiisee isin ilaalaa ture. Doktar Diitii na dhadhoodha wallaa. Esh. Hin galle ati biyya. Boru deema. Wallahi. Wallaahi gaafa 20 ganaam. Hadhiis lama 17 miti 18 silaa deema. Osoo Ramadaan kan dhiyaanne deemii gadi qabbaneeffattee kan keessan tasawwatte. Wallaahi doktar, Rabbi sodaadha. Kana bara namatti kan baratti waliin taane. Kuma namni deemu kana hojii. Maa galtaree ishee. Astaghfirullahi. Doktar, ነገር ነገረኝ። Astaghfirullah, jinni si beekamne. Kana kun ammoo wanni anaaf asirratti mul'atu argata. Shari'aan zaahira fi waan qabuufitti jirtu addunyaan guutuun beeku. Hiriyoonni kee beekan. Osoo haadhaaf abbaa dubbisuuf garaa jiraatte Ramadaana guyyaa tokko guyyaa lamaaf galtu. Wanni ati guyyaa 10 15 dursitee galtuun maali? Haga Ramadaanni as dhiyaatu marfee waraannatuuf. San booda toobatuuf dhugaan jiru kana. Ni sobee. Saa Sumayyaa. Copy link man godhina. Sakora maar.